misaa'eloota baalaastikii, misaa'eloota kruuzii fi simbirroota dukkanaa kanneen ta'an dirooniiwwan of dhoosan akka tuutaa kanniisaatti samii Sa'uudii irratti gadi dhiifaman. Xiyyeeffannoon isaanii lafa duwwaa yookaan gammoojjiin turre. Isaan kallattiin gara Ujummoo Dhiigaa Sa'uudii Arabiyaa fi addunyaa dhiyaa jechuunis dhaabbata boba'aa guddichaa Aramco haleelan. Haleellaan guddichi iddoowwan tarsiimawaa lama irratti raawwatame magaalaa Jizanii fi Yanbu. Jizanii fi Yanbuun wiirtuuwwan calaltuu boba'aa fi kuusaa enerjii Sa'uudii warra gurguddoodha. Huutiin akkamitti Sa'uudii rukutee iccitii duuba isaa jiru maali? Seenduuba isaa bal'inaan qabannee dhiyaannee jirra. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Arakshiin callisaa yeroo dheeraa cabsuudhaan yeroo jalqabaaf dhugaa suukanneessaa haleellaa guddicha Ayatollah galaafatee kan masaraa Teheraan keessatti raawwatame ifa godhee jira. Kun ibsaa dippiloomaasii idilee osoo hin taane kun iccitii seena qabeessaa kan madaallii waraanaa shira keessoo fi sodaa addunyaan hin beekne ifatti baasedha. Dabalataan ajajaan olaanaa Iraan inni haaraan Mujtabaa Khaamene'iin maaliif hanga ammaa ifatti hin baane eessa dhokatee jira gaaffii jedhuuf deebii amansiisuu kennee jira. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii kanneen bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraatiin. Yoyyaa ashama harka fuune kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Yeroo qilleensi bahaa Giddu-galeessa Bahaa fi dhukaasa misaa'ilaan ukkaamamee jiru addunyaan ija ishee gara Teeraanii fi Waashingiten qofa irratti qabdee turte. Garuu har'a dachee goototaa fi lafa diddaa seena qabeettii kan taate Yaman irraa sagalee bakakkaa madaallii diinagdee addunyaa guutummaatti garagalchuutu dhohe. Addeen warraaqsaa qaama tokkoo fi dhiiga tokko ta'uusaa qabatamaan mirkaneessuudhaan gootonni Houtii of tuulummaa Sa'uudii Arabiyaa fi eegumsa teekinooloojii Ameerikaa daaraa godhanii jiru. Wanti kaleessa raawwatame waraana qawwee qofa osoo hin taane lolaa dhiigaa diinagdee fi murtoo birmadummaati. Mee seenaa halkan dhiigaa fi biddaan dhohe kanaa gadi fageenyaan haa ilaallu. Halkan jimaata Adoolessa 24 2026 xiyyaaronni waraanaa Sa'uudii Arabiyaa warri teekinooloojii Ameerikaatiin faayaman dhabeessummaadhaan samii Yaman cabsanii seenuun magaalaa qarqara galaanaa Hudeydaa buufata doonii ishee fi odola Kaamaraan irratti boombii roobsuuf yaalii taasisan. Sa'uudiin Iraan waraana Ameerikaa fi Israa'el waliin qabduun dhiphattee jirti. Kanaafuu Yaman kophaa ishee hafteetti jechuun of gowwomsite. Garuu wanti dirree qilleensaa Yaman irratti isaan eeggachaa ture abjuu naasisaa ture. Sirni ittisaa qilleensaa Houtii inni dhokataan xiyyaarota Sa'uudii kana dura dhaabbachuun boombii yaadamee guutummaatti akka hin roobsine fashaleessee jira. Garuu gootonni Yaman of ittisuu qofaa hin dhaabbanne. Yoo daangaa keenya tuqxan onnee keessan rukunnaa murtii jedhuun Sanbata kaleessaa deebii lafee cabsuu fi seenaan hin daganne fudhatan. Misaa'eloota baalaastikii, misaa'eloota kruuzii fi simbirroota dukkanaa kanneen ta'an dirooniiwwan of dhoosan akka tuutaa kanniisaatti samii Sa'uudii irratti gadi dhiisan. Xiyyeeffannoon isaanii lafa duwwaa yookaan gammoojjiin turre. Isaan kallattiin gara Ujummoo Dhiigaa Sa'uudii fi addunyaa dhiyaa jechuunis dhaabbata boba'aa guddichaa Aramkootti qajeelan. Haleellaan guddichi iddoowwan tarsiimawaa lama irratti raawwatame magaalaa Jizanii fi Yanbu. Jizanii fi Yanbuun wiirtuuwwan calaltuu boba'aa fi kuusaa enerjii Sa'uudii warra gurguddoodha. Misaa'eloonni Houtii sirna ittisaa qilleensa Ameerikaa isa qaalii Paatriyoot jedhamu akka killee caccabsanii keessa darbuun iddoowwan xiyyeeffataman qulqullinaan rukutanii jiru. Ibsi waraana Houtii murannoon haleellaan keenya dhibbeentaa milkaa'eera sirriitti onnee diinaa rukunneerra jechuun injifannoo labsee jira. Wanti haala kana caalaatti xaxamaa fi addunyaa dhiphisu garuu formulaa waraana haaraa gootonni Houtii addunyaatti labsanidha. Dubbiimaan waraana Houtii Yaman tarkaanfiin keenya inni itti aanu ulaagaa tokko qofarratti hundaa'a. Ugguraa haleellaaf ammoo haleellaa jechuun akeekachiise. Waggoota 12f Sa'uudii fi Ameerikaan Yaman irratti uggura diinagdee fi galaana jabaa kaanii uummata beelessuuf tattaafatan. Har'a garuu Yaman lafarraa kaatee madaallii sana garagalchitee jirti. Uggurri galaanaa inni Sa'uudii irratti labsame guutummaatti hojiirra oolaa akka jiru mirkaneessite. Dooniin Sa'uudii yookaan kan dantaa ishee fe'u kamiyyuu galaana diimaarra nagaan hin darbu. Tarsiimoon kun dhiibbaa ji'oopolitiksii ajaa'ibaa qaba. Iraan hulaa Hormuz cuftee boba'aa addunyaa yeroo dhiphistu, Yaman ammoo hulaa Baab al-Mandabeef galaana diimaa dhuunfattee dooniiwwan diinaa adamsiti. Ameerikaan Iraaniin waraana lafoon tuquuf yeroo qophooftu, michoonni Iraan kunneen iddoo isaanii hin eegnetti ibidda qabsiisaa jiru.
Haleellaan Aramco kun Waashingitanitti ergaa guddaa dabarsa. Yoo Iraanin tuqxan nuti diinagdee Saa'udii fi dhiyeessii boba'aa addunyaa guutummaatti daaragoona. Ameerikaa fi Saa'udiin teekinooloojii waraanaa doolaara biiliyoonaan lakkaa'amutti boonu. Garuu Yemen biyya waggoota 10f waraanaa fi hiyyummaa miidhamte taate osoo jirtu teekinooloojii misaa'ilaa fi diroonii ofii isheetiin ijaarratti sirna ittisaa diinaa ammayyaawaa dhoqqeetti makuun addunyaa raasee jirti. Gootummaan Yemen meeshaa waraanaa qofti injifannoo akka hin finnee fi haqni onnee fi kutannoon sibiila hundumaa akka cabsu ragaa qabatamaa ta'ee jira. Obomboleettiin waraanaa inni dhugaa fi madaallii diinagdee addunyaa guutummaatti laamsheessu bifaaraan galaana diimaa fi hulaa baabal mandab irratti dho'ee jira. Tarsiimoon waraanaas keessatti raawwatamaa jiru baay'ee ifadha, garuu ammoo suukkanneessaadha. Ameerikaan ulaa Hormuz irratti Iraan irratti uggura bishaanii yeroo labsitu deebiin isaa kallattiin dachee Yemen irraa dhagahame. Imaan waraanaa Houtiin Ansaarullah Yahyaa Saarim Adoolessa keessaa fuula miidiyaatti ba'uun dooniiwwan boba'aa Sa'uudii Arabiyaa fi dooniiwwan gara dachee Saa'udii deeman kamiyyuu irratti uggura guutuu fi atattamaa labsee jira. Waraanni hulaa 100 Hormuz keessatti eegalee har'a babal'atee gara waraanaa garbaatti ce'ee jira. Dhugaa kana seenaa waraanaa fi ji'oogiraafiitiin gadi fageenyaan haa ilaallu. Houtiin tarkaanfii kana kan fudhate akkuma isaan jedhanitti haleellaa xiyyaaraa Saa'udiin guyyoota muraasa dura buufata xiyyaaraa sanaa irratti raawwatte waliigaltee nagaa waggoota 4 darban Riyaadii fi Sanaa gidduutti ture cabsuu isheetiif deebii kennuufi garuu ragaan iccitii fi madaalliin lafa jalaa seenaa kana kan caaludha. Yeroo waraanni Ameerikaa fi Iraan guraan ala darbee galee ulaan Hormuz hojiirra ala yeroo ta'u Sa'uudii Arabiyaan qormaata hamaa keessa seentee turte. Boba'aa ishee fi kan biyyoota galoo galaana Arabaa akkamitti hulaa boba'aa kana keessaa baasuu dandeessi? Furmaanni isheen filatte boba'aa sana gara dhiyaatti naannessuudhaan qarqara garba diimaatti karaa buufata bishaanii Yanbu ergaa turte. Jalqaba irratti karoorri Saa'udii kun milkaa'ina guddaa argatee ture. Walakkaa Adoolessaa keessaa boba'aan karaa buufata Yanbu ergame rikoordii cabsee guyyaatti barmiilii 470 qaqqabe. Buufanni kun qofti 70 boba'aa Saa'udii guutummaatti keessummeessuu eegale. Ogeeyyiin diinagdee yeroo sana yeroo ibsan kuni ujummoo hargansuu isa dhumaa kan gabaan boba'aa addunyaa akka hin kufne baraariidha jechuun faarsan. Garuu karoorri Saa'udii inni guutuun kun dogoggoraa seenaa guddaa tokko of keessaa qaba ture. Boba'aan karaa buufata Yanbuu ba'u hundi dirqama yookiin gara kaabaatti bo'oo Suwiizii qaxxaamuruu qaba yookiin ammoo qarqara kibbaatti malkaa ulaa baabal mandab keessa darbuu qaba. Dhugaan dhooftuun asitti eegala. Baabal mandab qarqara isaa gama baatiin guutummaatti to'annoo Houtii jala jira. Saa'udiin osoo hin beekin kiyyoo ofii isheetii qopheessitee keessa seentee jirti. Saasaa hulaa Hormuz jalaa baqattee baha dhiyootti yeroo fiigdu kallattiin qawwee Houtii Yemenitti of kennitee jirti. Houtiin Yemen ammoo humna tuffatamu miti. Bara 2023 fi 2024 keessa ulaa baabal mandab keessatti dandeettii isaanii addunyaatti agarsiisanii jiru. Ji'oota 18 guutuuf daldala addunyaa guutummaatti laamshisanii kaampaaniiwwan doonii gurguddoon dachee Afrikaa naanna'anii karaa riqicha abdii gaarii akka darban dirqisiisanii jiru. Meeshaan waraanaa Houtiin qaban salphaa fakkaatus baay'ee sodaachisaadha. Misaa'ila farra doonii, dirooniiwwan nammaleessaa, bidiruuwwan of barbadeessanii fi boombiiwwan bishaan jalaa tuulanii jiru. Dandeettii kanaan diroonii Ameerikaa isa ammayyaawaa fi qaalii Reaper MQ-9 jedhamu irra deddeebi'anii samii Yemen irratti uffisanii jiru. Rasaasni tokko osoo hin dhukaafamin iyyuu kaffaltiin inshuraansii dooniiwwanii samii tuqeera daldalli addunyaa raafamaa jira. Mee dhugaa kana gara madaallii ji'oopolitiksii bahaa giddugaleessaa isa guddichaatti hafinnu. Fakkii faatee tokkotu mul'ata. Iraan hulaa Hormuz yeroo cuftu Houtiin ammoo hulaa baabal mandab cufa. Ameerikaan yoo Iraaniin afaan Hormuz irratti hudhuuf yaalte Houtiin ammoo Saa'udii Arabiyaa qarqara baabal mandab irratti ni hudha. Keellaawwan bishaanii lameen kun kan boba'aan addunyaa harkaa tokko 5 irra darbu ujummoo hargansuu addunyaati. Keellaa lameen kana yeroo tokkotti cufuu jechuun barmiilii boba'aa miiliyoonaan lakkaa'amu qilleensa irratti dhorkuudha. Gatiin boba'aa dachaadhaan ni qaala'a. Diinagdeen biyyoota Eeshiyaa boba'aa kana irratti hirkatan guutummaatti ni laamsha. Garuu murtii kanaa eenyutu dabarse? Kuni murtii Houtii qofa moo karoora Iraaniiti? Xiinxaltoonni madaallii kana bifa lamaan ilaalu. Gama tokkoon Houtiin buufata xiyyaaraa isaanii rukutamuu fi magaalaa guddoo isaanii ugguramuu isaaf deebii ifatee kennaa jiru. Gama biraatiin ammoo yeroo dhimmi kun itti raawwatame matuma irraanfatamuu hin qabu. Siiriyaa keessatti sirni Bashaar al-Asaad kufee dhabameera. Liibaanos keessattis bollaan dho'iinsa waraanaatiin miidhamee jira. Iraan harka ishee keessaa kaardii morkii baay'ee dhabdee jirti. Wanti ishee hafee kaardii Yemen qofa. Houtiin warri ji'oogiraafiidhaan fagaatanii jiranii fi diinonni Iraan kallattiin qaqqabuuf rakkatan har'a addunyaa dhiphisaa jiru. Huutonni yeroo addunyaa jeequmsa keessa galchan diinota Iraan Ameerikaa bittinneessuudhaan madaallii haaraa banu. Kuni utubaa humnooti diddaam yoo rukutaman iyyuu ammas harka jabaa fi hojjetuu qabaachuu isaa addunyaatti agarsiisa.
Dhiphinni guddichi amma harka Riyaadiin jira. Sa'uudii Arabiyaan filannoo ulfaataa dura dhaabbattee jirti. Waggoota afuriif nagaan ture kufee jira. Waraanni haaraan balbala ishee irratti eegaleera. Sa'uudiin akkuma kanaan dura waraana guutuu Yemen irratti ni labsiti moo yoo waraanni kun babal'ate humnoonni idil addunyaa Ameerikaa fi michoonni ishee bishaan sana tiksuuf gara galaana diimaatti duuluun isaanii oolu. Garuu ibidda Hormuzii fi Baabal Mandeb yeroo tokkotti qabate kana addunyaan humna waraanaatiin guutummaatti to'achuu ni dandeessi. Deebiin isaa ulfaataadha. Osoo addunyaan ija shakkii fi dhiphinaatiin dhoohiinsa misaa'elotaa samiirraa fi haleellaa qilleensaa daawwattu iccitii dhugaa kan onnee ji'oopolitiksii bahaa giddu-galeessaa guutummaatti raasu tokko kutaa cufamaa Teheraan keessaa ifa ba'ee jira. Waraanni dhugaan qawwee fi baarudaan qofaan osoo hin taane minjaala murtee fi shira basaasaa keessatti akkamitti akka kufe namichi dhimma kana gadi fageenyaan beeku ifatti baasee dubbatee jira. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araghchiin calleessaa yeroo dheeraa cabsuudhaan dhugaasuu kanneessaa haleellaa guddichaa dura yeroo haleellaa masaraa Teheraan keessatti raawwatame ifa godhee jira. Kuni ibsaa dippiloomaasii dilee osoo hin taane kuni iccitii seena qabeessaa kan madaallii waraanaa shira keessoo fi sodaa addunyaan hin beekne ifatti baasedha. Mee dhugaa kana daqiiqaa haleellaan sun eegaluu isaa dura jiruutii kaafne ija ogeessaatiin gadi fageenyaan xiinxallu. Sa'aatiiwwan muraasa osoo xiyyaaronnii fi misaa'eloonni Ameerikaa fi Israa'el samii Iraan hin tarsaasin dura ergaan dhiphinaa fi akeekkachiisaa tokko kallattiin Teheraan seene. Ergaan kunis karaa hoogganaa biyya naannichaa kan qaamolee lamaan gidduutti daddarbaa tureetiin dhufe. Iccitiin ergaa kana akkas ture. Haleellaa waraanaa cimaa fi kallattii ta'etu isinitti dhufaa jira. Bu'uuraalee nuukileeraa fi wiirtuuwwan boba'aa keessan balaa jala jiru. Kanaafuu deebiin keessan daangaa darbuun qabu. Garuu dhimmiin guddichii fi onnee hooggantoota Iraan dhaabe bu'uuraalee diinagdee qofa hin turre. Xiyyeeffannoon haleellaa kanaa inni dhumaa fi dhokataan kallattiin mataa mootummichaa yookaan hoogganaa olaanaa Iraan dhabamsiisuu akka ta'e akeekkachiisniifatee dhiyaate. Tel-Aviv fi Waashingiten waraana kana gara duguuggaa namoota siyaasaatti ceesisuuf murteessanii turan. Dhugaa kana yeroo dhagaan Teheraan keessatti maaltu uumame? As keessatti iccitii hunda caalaa nama raasuu fi Araghchiin ifa baasee dubbateetu jira. Hooggantoonni Iraan dhiphinaa fi iyyiinsa keessa hin galle. Haala kana pirootokoolii waraanaa isa dhumaa fi baay'ee dhokataa ta'e hojiirra oolchan. Maqaan koodii pirootokoolii kana lakkoofsa 110 jedhama. Koodiin kun kan agarsiisu ji'oopolitiksii Iraan keessatti. Koodiin 110 kun dhoohiinsa idilee osoo hin taane yeroo hoogganaan olaanaa Iraan kallattiin haleellaa irratti aggaamamu yookaan ajjeefamu sirna biyyattii akkamitti akka of hoogganuu fi tarkaanfii akkamii akka fudhatu kan ajajudha. Araghchiin akka jedhetti koodiin 110 kun yeroo ifu namoonni muraasni kan murtee keessa jiran qofti maal gochuu akka qaban sirriitti beeku. Koodiin kun kan labsame uummata burjaajessuuf yookaan naasisuuf osoo hin taane dhaabbileen mootummaa raayyaan waraanaa fi eegduun warraaqsaa osoo hin raafamin fuma isaaniitiin akka hojjetaniifidha. Haleellaan raawwatame sa'aatii 2 qofa keessatti Iraan deebii waraanaa ishee jalqabuun ishee koodiin kun hagam saffisaan akka hojiirra oolee agarsiisa. Garuu shirri waraanaa kun misaa'ila dhukaasuu qofa irratti hin dhaabbanne. Araghchiin dhugaasuu kanneessaa addunyaa guutuu dhiphisu tokko saaxilee jira. Pirootokoolii koodii 110 kana keessatti yoo hoogganaan olaanaa Iraan dhabame deebiin Iraan dachee Israa'el yookaan buufata Ameerikaa rukutuu qofa hin turre. Tarkaanfiin inni dhumaa fi guddichi ulaa Hormuz guutummaatti cufuu ture. Osoo addunyaan dhoohiinsa kanaa akka adoorsiisaa afaanitti ilaaltu Iraan garuu ulaa Hormuz cufuuf karoora qabatamaa xaxamaa fi waraqaarra jiru qopheessitee sa'aatii 0 eeggachaa turte. Ulaan Hormuz hulaa daldalaa idilee miti. Inni ujummoo dhiigaa kan boba'aa addunyaa harka tokko shanaffaan irra darbuudha. Yeroo Iraan hulaa kana cuftu gabaan boba'aa addunyaa ni dho'e. Warshaaleen Awurooppaa fi Eeshiyaan ni dhaabbatan. Diinagdeen addunyaas ni du'e. Iraan kana gochuu isheetiin waraana kana waraana ofii ishee fi Israa'el gidduu jiru qofa osoo hin taane kallattiin waraana addunyaa taasisuuf murteessitee turte. Haa ta'u malee madaalliin dhiphinaa fi naasuu inni guddichi waraana alaa kana osoo hin taane waraana keessoo Iraaniiti. Araghchiin iccitii hunda caalaa pentaagoon illee raasu tokko ifa baase. Misaa'ilotaa fi xiyyaarota Ameerikaa yookaan Israa'el miti kan nu miidhe. Miidhaan inni guddaan qaawwa basaasaa keessoo keenyarraa uumamedha jedha. Kana jechuun diinni fageenya kiiloomeetira 1000 lakkaa'amurraa ka'ee kallattiin iddoowwan xaxamaa hooggantoota gurguddoo fi wiirtuuwwan iccitii Iraan seentimeetiraan yeroo rukutu kun teekinooloojii saatalaayitii qofaan waan danda'amu miti. Namoota lafarraa warra dachee Iraan keessa ta'anii dhiiga Iraan qaban garuu iccitii biyyattii diinaaf gurgurantu jira jechuudha. Araghchiin ifatti akka amanutti qaawwi nageenyaa kun ammallee guutummaatti hin cufamne balballi basaasaa ammallee banaadha. Kun Iraaniif sodaa jireenyaa isa dhumaati. Gaano dhooftuu kun taateewwan ji'oota darban Iraan keessatti mul'atan hundaaf dhiiga ifatee kennam. Haleellaa sana booda hooggantoonni Iraan maaliif tasa dhawaman keessattuu hoogganaan olaanaa inni haaraan Mujtabaa Khaamene'ii maaliif addunyaarraa guutummaatti dhokote. Araghchiin kallattiin ibsuu baatu sababiin isaa ifadha. Sodaa basaasaadha.
Yeroo qawwii basaasaa jiru yeroo eenyutu diinaaf hojjetaa kan jedhu hin beekamnetti Mujtabaan dirree ifaatti ba'ee of saaxiluu hin barbaadu. Inni bilbila ismaartii teekinooloojii fi namoota baay'eerraa fagaatee eegumsa cimaa jala seenee dachee dhokataa keessaa biyya bulchaa jira. Kuni filannoo osoo hin taane dirqama lubbuu baraarfachuuti. Dabalataanis haleellaa sana hordofee Iraan keessatti hidhaan jumlaa gaggeeffamaa ture. Namoonni bebbeekamoon aangoonni waraanaa fi ogeeyyiin hedduun basaasaa jedhamanii hidhaman. Addunyaan kun aarii waraana boodaatti jettee yeroo yaaddu Arakchiin garuu dhugaa isaa ifa godhe. Kun aarii osoo hin taane kiyyoo diinaa lafa jalaa buqqisuuf hojii qulqulleessuu isa guddaadha. Iraan waraana loluu qofa osoo hin taane qoma ishee keessaa diina buqqisuuf falmaa jirti. Tarsiimoon hooggantoota Iraan sochii hooggantoota guutummaatti daangeessuu fi kutaalee murtee dhoksaa cimaa jala galchuu ta'ee jira. Walumaa galatti dubbiin Arakchii kun addunyaaf fakkii seena qabeessa tokko saaxilee jira. Waraanni Bahaa Giddu-galeessaa xiyyaara samiirraa qofa osoo hin taane waraana basaasaa fi gantummaa dachee jalaati. Iraan madaallii waraanaa keessatti Ameerikaa fi Israa'el waliin qawwee loluu dandeessi garuu diina onnee ishee keessa seenee iccitii ishee saaxiluu qolachuun qormaata ishee isa guddichaa ta'ee jira. Hotiin 110 ulaa Hormuz cufuu fi dhokachuun Mujtabaa hundi isaanii mallattoo tokko agarsiisu. Iraan qarqara hallayyaarraa dhaabbattee turte. Iccitiin amma saaxilame kun jalqaba qofadha. Dhugaan inni guddichi inni guutummaa Bahaa Giddu-galeessaa bobeessuuf deemu ammallee saanduqa peentaagoonii fi Mosaad keessa dhokatee jira. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asuma irratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Akka xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.